magaalina keenya jaalla. Angaruu baguma magaalatti himee jiru. Magaalina koo kana akka itti jaalladhu an. Ati tola. An guyyaan si argadheen of argadhe. Kolfa kee bareedaatti. Boicha kootu argite ishee. Sangaafan bootu argite. Ayi. Ilkaan kootu akkuma ilkaan keetiidha kanaaf. Yoo jiru softa. Tura al tokko. Yeroo laala al tokko. Ilkaan koo ilkaan eenyu sitti fakkaata. Ilkaan kee akka ilkaan daraartuuti leeni. Daraartuu beektaa jitu. Daraartuu beektaa? Beeka. Daraartuu kam? Daraartuu kana ilkaan daraartuu beektaa? Daraartuu kam? Afaan Oromoo kutaa 3 boqonnaa 3 irra daraartuu ilkaan daraartuu kana taliilaa jedhee kitaabni. Jabu. Kutaa lammaffaa irratti. Lammaffaa? Kutaa sadaffaa irratti. Ata ulamasa ta'u sadiisa ta'u ilkaan ishee akka ilkaan daraartuuti. Leeniin koo. Leeni? Eenyudha Leeni? Leenii kana mucaa tokkodha. Mucaa tokkodha akkasii dhiyooma kana wal barree. Isheetti natti haasaa. Yoo wal barree? Ani akkasii baree baay'ee natti toleetti. Mataan koo akkasitti natti tole. Eessatti bartee ati garuu? Isheen waan si dhibayyuuti. Akkan itti baree akkuma tasaa wal barree akkasii mana namaa dhaqaa itti turte gaafa sana. Guyyaan isaa jimaata naannoo sa'aatii 9 keessadha. Mana namaadhatti karaatu harkaa badee naannoo tokko geessitu. Karaa manaa moo? Karaa mana ishee harkaa badee? Mana namaadhatti. Isa boodanii karaa sanatti agarsiise. Karaa sanatti agarsiise waan si dhibu gadi hin geesse iyyuu dhaatii gadi irraan gadee ture. Gadi geesseen achumaan bilbila gaa wal jijjiirre gaasan. Baay'eetti nama garraabiidha itti isheetu iyyuu fudhate bilbila koo. Yaadne iyyuudha bakka isheen bilbila koo fudhattee achii wal barree gaa. Isheetu natti haasaaf baay'ee manatti tolteetti. Maal yaadaa ture amma? Akka yaadutti isheen jaalalaan liqinfamteetti. Dhugumaa? Dhugaa. Jaalala keeti? Waan isaa galaanni jaalalaa ishee fudhataara. Hin dubbatiin malee waan isaa nyaatamaa jirti ishee. Galaanaa kana nyaatamaa jirti. Anatu dhaabatee ragaa. Ani dhaabadheen jira. Ani xiqqoo ishee akka utubaan taara. Dhaabadheen jira. Diduun akka diduun taara. Maaliif dhiira kaa? Dhiira waan ta'eef of qabuun narraa eegama. Dhiire akka of qabuun taara. Garuu immoo akka utubaa cirracharra dhaabatee yeroo ta'e dheeduuf shakka. Akkam? Kufuu hin danda'a. Atis moo? Jaalala ishee irraa maal tafari? Jaalalleen kiyoo? Jaalallee kam? Hawwiyoo? Na dhangalaasi kaa achiin hafuunaan dhaqa. Maal sammuun koon jedhe maaliin irraanfadhe jedha agarsiisa. Hawwiin irraanfadhe natti dhaga'aman kunoo laasirraatti dhaga'ama. Nan dagadhe tasuma iyyaanne tasumaan namuma hawwiidhamuutu sammuu kootti hin dhumneen. Tas hawwiin koo hawwii taateef quba qabdaa laata maalirratti ishee? Waa'ee jaalallee kee ani moo? Anatu quba qaba? Qoosaa akkamii qabattee jaba? Kuma nama salphista mati. Maali ofii koo salphadhe maal sammuun koo waa yaaduma? Maali interviyuu dhaqee kufan yeroo hundumaa dhaqee kufan yeroo hundumaa dorgommii dhaqee kufan maali sammuun kootu waa yaadii kana nan kufa jiru. Warra akka keetiidha warri haadha mana kaanii gara biraa barbaaddachuuf ba'an. Akkasiin godhan. Too ijoollee shamarranii gowwoomsaa hartamni akkati jaalallee qabdu beetti ishee. Maal na irraanfadhe malee hin gowwoomsine maal jiru? Yoo mara bittiin. Maal jiru? Isa dhugaa maal? Maaliif haasofsiis siistaree? Maal malkaan si qabeera? Eedha malkaan? Malkaa Oromoo. Maalidha? Akka gootani namni tokko yoo dhufe nama na hariyaara. Namni kamiyyuu yoo dhufe eebbaan hin jiru. Ani namni qodha garuu hin jiru. Namni tokko nan beektan
Na beekta? Lakkee si beeku. Na beekta? Maal akka si wallaa haadhoo komiteeti. Inni amma kana duraatti amma namni tokko nan beektanii ani miseensa maatii kanaas miti eebbaan mana kana hin jiru. Maaliif? Waan tokko qoostanii naan lubbuu kootti qoosaartu. Rakkoon qabu. Nan beektanii? Maal akka biti nan beektu naan jedhana. Obboleessi isaanii haadhoo isaanii waan qabu naan jedheera hojii qabu naan jedheera. Utuu margaa ta'e akkasidha utuu si ta'e akkasidha waan qabu naan jedheera. Uma ya Rabbi ishee makana na baasi dogoggoreera maal lamin dogoggora maal dogoggoreera man akka dogoggore immoo beeka na ari'atamaan ta'e ishee kana na baasi lammaffaatti illee boon amma sodaataan ta'e olii gadi fiigaa ishee kana qofarra naa darbi nama amma micatti iddoo sadiitti qaxarsiiseera dhuguma iddoo sadii dhuguma laalman sinoosu garuu nama sadii natti fakkaatti ta'ee maasa jaalaluma birriif qabu ta'e waan hin beeku hin qaban garuu na baase malee maal hin qaban yeroo kaan iddoo baay'ee kun har'a iddoon baqannaa kootisi malee maali uuma na jalaan callisin. Cabsuu gattu. Maali ini agak syufatani ke salitani. Dallaa horiidha. Maali namni safuu qabu isin guddina isin. Maali namni maal nyaara addatee akka keessan maalitti hattuudhaa isin. Kunoo keessi kunoo kana uffattanii jalqabdanooti. Maali isin maal akka barbaadan keessa ta'a. Polis. Isini maal ana hafu mana sama Arabi koi. Ani fuudhaa dhaqaa achirraa akka arraba kun yookaan achirraa Eenyutu jira maal? Maal barbaadde? Maal buna isin murteettaa wantaa ta'u? Jabaraarra keenya? Murteettaa wantaa ta'u? Maal utuun hin jalqabne yoo maal wanta naasoo hin qabu wanta ofuma Arabi koi maal arraba. Maqaa seeraa irraa dhufne waan tokko sin gaafachuu barbaanneeti. Namni mana jiramti? Maal namni mana Jeetu! Akka gootani ishee wajjin nu gaafadhaaga. Ani sila of dadhabaan jira. Mana obbo Olaanaati miti kun? Kan obbolaanaati garuu isaan amma lubbuun hin jiran obbolaanaan imaanaatti kennanii lubbuudhaan darbanii isaan dachee kanarraa hin jiran boqotanii keessatti nu dhiisanii deeman kan jiru abbaa malee jiran abba konistaabiltuu sin barbaada inspektartuu sin barbaada maal hojjettanii deemtanii abbu abba Callisi. Mana bulaanaadha maaliif barbaadde? Eebbaa barbaanne dhumne. Eebbaa? Eeyyee. Eebbaa iyo. Eebbaa olaanaa. Eebbaa olaanaa namni dhamu beeku. Beektaati? Eebbaa olaanaa asimeeti min? Iddoo biraata? Obboleessa keenyadha. Obboleessa keenyadha. Jiraatu yookaan obboleessa koomitaati diinetta inni tarraa konistaabilitti dabarsatee laachuu fi shira sharte maalii ati? Maali obboleessa kabdaa dhokee laata?
Maal jechaa jirta? Abbaa isaanii dubartii taate? Akka inni obboleessa keenya ta'ee inni irraanfadheef. Ani isa eebbadhee waamu. Haadhoo kodhee waama haadhoo kooti Callisan. Amma eebbaa gannu baasa. Eebbaanii hin jiru gaafa inni galu qabnee sitti hima. Nuti hordofee dhufe amma duuka. Hordofnee duuka galle asitti galle manuma kanatti. Eebbaam. Eeyyee. Aslite. Maali mucaa? Qilleensa min qilleensa. Ilaa isin haala kanatti argitanii naani shufadhee mana kana lixeeranii kara tokko immoo beeranii fiige. Qilleensa min ammatu kaatanii barbaadanii egaa gubbaa cuuchuu haara egaa ni ijoollee hojii yoona hojjettuu biraa muka qaraa maali eebbaa? Salli amma gadi baaftaman baaf. Maa hin jiru. Akkas taanaan shakkamaa dhoksaartu waan ta'eef adabbii jalaan baatanii nu faana deemna waliin gara jiraatti deemna. Maal koneelee inspektar maal akka gootanii saajit maal kan keessanoo mannoo kan keessan maal barbaadde isin sakattoo barbaadanii maal kun ol galaa sakattaa kan keessanii maal? Akkas taanaan deemi nu bani nuuf. Haa ta'u maal utuu barattanii waan keessanooti jedheetanii waan kottaa ol ta'u. Haa ta'u. Ani eenyu ofiin jetta mee of ibsi. Ani maqaa koodha. Maqaan koo Jabeessaa Olaanaan jedhama. Bara 19 keessaan dhaladhe. 19 keessaan dhaladhe. Sadarkaan barnoota tokkotti amma xumureera. An xumureera garuu tokko hanga 4 asuma asitti gajjallaa kanatti baradhe 4 kaasee immoo 5 kaasee hanga 8 immoo Qosaraa hin seenne. haa ta'u. Gaaffiinsi gaafadhe naa deebisi. Tolee ani Jiituu Olaanaan jedhama. Barattuudha. Maatii koof immoo mucaa afuraffaadha. Barumsa xumureera. Yeroon kutaa tokko hanga 4 asuma gajjallaa kanatti baradhe 5 hanga 8 asumatti baradhe 9 fi 10 kun oddatti baradhe 11 fi 12 immoo mana barumsaa gararraa kana jirutti baradhe. Wanta isin ajaa'ibu an barsiisonni koo baay'ee na jaallatan. Barsiisonni koo baay'ee na jaallatu. Yeroon kutaa 2 baradhu barsiisuun koo tokko nan jeeq akka tasaan jeeq takkaan irratti arganii beekan. Mataa koo keessa qaa. Maal gochaa jirta? Waan gochaa jirtu batteetta? Tole Jiitu. Olaantummaa seeraa kabajuuf kabachiisuu irratti yaada akkamii qabda? Dhimma olaantummaa seeraa irratti ani yaada qaban. Olaantummaan seeraa lafa jiru nagaa jira. Amma yoo yaadattu ta'ee fi olaanaadhaan Jabeessaa Olaanaadhaan maqaan abbaa kooti. Olaanaan gaafa ture nagaatu jira mana kana keessa. Ijoolleen akkasii mana kana keessa badaa tonni jiru waan dudubbatan nagaatu jira. Jedhani gaani illee badaa jabaadhee on agarre margaa faatu natti akkasuma egaa olaantummaan seeraa yoo jiraate biyya kana keessattis akkasuma baay'ee barbaachisaadha. Nagaamatu jira jedhee yaada bakka olaantummaan seeraa jiru. Tolee otoo seerri hin jirreetii silaa biyyis nagaadhaan jiraatu turte seerri naamusa biyyaa kabachiisa. Kanaafiyyuu seera kabajuu fi kabachiisuun dirqama hunda keenyaati. Namni tokko dabqa ijoollee shamarran hojii hojjechiisee ta'u shamarran baay'ee dabqa ishii yoo akkasitiin dhuge maal sitti fakkaata siin? Egaa kun badii baay'ee guddaadha jedhee yaada. Sababiin isaas ijoollee shamarranii hojjechiifatanii humna isaaniitti fayyadamanii akka kanaatti ijoollee shamarranii namoonni hacuucan badii isaanii guddaa waan ta'eef namoonni biraallee deebi'anii ijoollee shamarranii irratti badii akkasii akka isaan hin raawwanneef adaba gahaa argachuu qabu jedhee yaada. Kanaafiyyuu akka hojii isaaniitti tarkaanfiin guddaan osoo irratti fudhatamee jedhee yaada. An akkan yaadutti maal godhu lalla ajjeefanii achi dhaabanii adda isaa kana keessa dhaabanii lafa buusuudha nama akkasii. Tarkaanfii guddaa yaada gaariidha kan nu kaafte haa ta'uti garuu raawwii kana kan raawwate obboleessa keeti waan ta'eef. Obboleessa kee? Eeyyee. Eebbaa godhe kan? Eebbaam akkana hunda isaa godhe. Eebboo maal eebbu? Maal kanaan dura badii gooteen beektu? Takka wanta akkasii godheen beekun garuu konistaabil. Takka amma mandara kana keessa yoo nama gaafattanii ilaa kunoo mana kana utuu gaafattanii mana chaanu sana utuu gaafattanii maqaa isaa namni hin dha'u maqaa keenya namni hin dha'u maatii obbo Olaanaa innaanii nuun baay'ee garraamiidha. Mana kana keessaan immoo baay'ee garraamiidha iyyuu tan. Innis garraamii mata nooma horii jaallata malee garraamummaa qabannis Maila akkasuma baatii gaafadhaa konistaabil inspektar isinitti muutiidha. Naannoon kun mandarri kun guutummaan beeka waa'ee keenya beekuuti. Hin godhuun kanaan dura yakka godheen beekun
akka gara keenyatti dhiyeessitu si gaafadha. Eebbaa mana jiraachuu isaa dhibbatti hin beeku. Garuu mana keessas irra keessa kutaas ciisichaa jirus obboleessii koo inni tokko achi wanta buluuf achi keessas utuu sakattaatanii jedhee yaadan akka kootti. Injiru, inni injiru. Maaliif mana kana Jira keessa jira. Keessa jira. Wanta jiru miti. Ati injiru moo itti taanaan situ to'atama akkasa. Maal Kayii baay'inatti agarsiisama. Ilaaluu dandeenya deemni. Sakattaachuu dandeessu. Eessa noqota? Eessa galu? Maaltu na fudhata? Sisi duduk aku. Kota lala kamu. Kuno kota lala. Wanti tokko hin jiru. Kuno. Maal qilleensa naannoo diddani. Boraati carraa kaase. Boraati? Maali? Titiisaan inni as jala dhokatu maali? Wanti tokko hin jiru kuno. Kana bani. Maal nama kana keessa kan ta'a maali nama inni isin barbaadan. Maal as keessa maali? Titiisa maaliiti as keessa ta'a? Maal taatan kun isaafin? Akka jiruun ol kaasame. Kaase. Kanam? Eeyyee. Na gargaaraa kan danda'uti. Waan siin jenneen bulii. Kuno wanti tokko hin jiru laata jala laata. Kuno wanti tokko hin jiru. Gara sanaa isirraa fuudhi. Asiin. Achumaan irraa fuudhin jechaadha. Maal ammas jala isa kamitti seenuu danda'a? Sirriitti irraa fuudhi rajii isiin hin jenneen. Kuno laala. Kuno waan tokko hin jiru. Jelaanis irraa fuudhi. Maali kun istaabil amma kana wal sakattaman maal? Sirriitti irraa fuudhi. Waan tokko hin jiru. Namni akka hojjete kophee keessa iyyuu dhokachuu danda'a. Maal amma kophee qabnu kopheen isutu jiraate yookiin saayinsi ilaala. Maali saayinsi barbaada inspekta. Na dhaggeeffadhu. Shakkamaa gatii dhositeef suma to'annoo seeraa jala oolchina. Maali akkamitti wanta tokko keessaa hin qaban nama yakka hin qabne akkamitti. Suma dhukkuba keessaa qaba. Wanta tokko hin qaban quba koo qabu wanta tokko hin qaban. Wajjin nyaattanii dhugaa jirtu asuma jiraataa jira. Maali. Kai. Kottu nu faana ba'i. Haa ta'u uffata inni jijjiiradha. Dati. Haa ta'u. Maali konistaabil maali amma kana nama qulqulluudhaan wanta tokko keessaa hin qaban. Ofumaa nama qulqulluu miidhuu hojjaa. Konistaabil. Maal dhufaa jira maaf dhuftan? Maaf joortu itti nimtu maal jaba? Uffata jijjiirrachuun dhufe. Kaartaa. Maal nuti? Uffata jijjiirrachuun. Tole. Maal asirra hojii maal jira? Uffata jijjiirrachuun dhufe. Rabbisi wajjin haa ta'u. Maal sutuma ilaallee qabaa. Jabo. Egaa. Hoo ebbu. Sila natti dhufe nan baamba. Haqi koo na baasti na. Mbaata. Nan baa. Hojiin koo la harki koo kuni sitti mul'atanii harki koo qulqulluu. Maal beeka waan tokko hin qabu. Kanaaf margaadhaan ekkeetu adaraa guyyaa hamman turu beeku gaa. Adaraa qe'ee kana mana kana adaraa ijoollee kana silaali. Eebbuu isaa iddoo akkasii teessee mana kanaaf dhiphattaa qe'ee kanaaf dhiphattaa eebbu. Rakkoon qabu keessattiyyuu adaraa jaboo micaasa waan tokkotti hin galle kana adaraa hidhi. Adaraa hidhi adaraa jaboo hidhi baanii hidhi itti naayi. Tuma na sirrii margaatti duraana laatta maal eebbu amma maa gara yaadatti maal eebbu.
Jabo. Gadhiisaa malee waan qabu. Gadhiisaa adaraa keessa gadhiisaa. Jabo. Ani haqa koo ganna dhiisa malee nama ganna dhiisa min. Haa ta'u. Si baasa maali eebbu? Xumurtanii? Waan naammadha. Xumurre maali isaa yoo ilaalee quufe. Dafii dhammada. Bal'inaa beektanii? Bal'inaa beeka. Bal'inaadhaani adaraa birii 600 sanaa jabootti naa kennisiin jedhee. Haa ta'u. Hedhiiti birii 600 sana harkaan haa fudhiiti. Birrii 120 sukkaara biti. Sukkaara bitiiti achitti yoo shaayii danfifanne dheeni. Birrii 80 kaalsii naa biti. Kaalsii isa dheeraa hin qorra. Hin qorra. Manni sirreessaa hin qorra akka asii miti. Haa ta'u. Beekan nan deddeebi'a sababii ta'eef. Haa ta'u. Birrii 60 maallaa bittaa muuzii kiiloo tokko naa biti. Maal amma eebbu hammata cidhatti eechi teessee muuzii nyaata adaraa keessa gadhiisa. Xumurtanii? Maal hin xumure maali saajin konistaabil maal konolee maali inspektar. Daddafaa dubbadhaan hojii biraa kan ammas. Haa ta'u akka gootu. Dhaamsadhuma. Haa ta'u dhaabbadhu eebbuu ko eebbulee godha ammadhu. Namni naannoo kana keessatti maqaan koo akka gadheetti akka hin kaane haqaaf akka hin hidhame ati haadhoo kooti naa dubbadhu. Amma dhumaatti. Habadan maqaan kee. Namni hidhame eenyuma ba'a. Maali eenyurraa dhalatte maqaan si bade maal eebbu. Hojjetee hidhame dhiin hojiidhaaf hin hidhame ani malee handarratti nan qabne na waan hafe tafa malee ittiin hojjedhu na qaban na. Sirrii. Amma qoqqorsuu keessan naa baati amma xumurtanii hin deemnam. Xumurtanii? Jedhi gaadara. Haa ta'u. Daraa kee akka gootanii al tokko waatti dhaammadhu konistaabil. Dafii itti dhaammadhu. Haa ta'u eebbu akka gootu ishee kana kenniiti kuni akkati laattuufi fedheen si gadhiisu. Isaaniif. Malaammaltummaa warra jennee gadhiisnaati. Fuudhirka. Isin kakkisa fudhadhaase. Fudhadhaase konistaabil. Haqaaqaaqxaati birriidhaan. Maal naqaanne no. Naaqaaku naqaanne. Haa ta'u. To'annoo seeraa jala oolteettati. To'annoo seeraa jala oolteettati. Haqa birriidhaan. Maali saajin.